Harka fuunee akka jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya TV5 irraa oduun sa'aatii kana qabannee istiidiyootti argamnee jira. Oduu wajjin Abbo Maqaasooti amma xumuraatti dhufaan taasisin jenna. Sirni badhaasaa Haacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29 bara 2022 adeemsifamuuf haati warraa aartist Haacaaluu Hundeessaa fi walitti qabduun boordii faawundeeshinii aartist Haacaaluu Hundeessaa aadde Faantuu Damisee guyyaarraa ibsa laataniitu jiru. Koreen badhaasaa Haacaaluu Hundeessaa Award waxabajjii 29 bara 2022 adeemsifamuu fi qophii jiru irratti guyyaarraa ibsa miidiyaaf laataniitu jiru. Girmaa Guddisaa akka ta'anitti hordofee jira. Gootichi muuziqaa akkasumas qabsaan mirga namummaa weellisaa aartist Haacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamee waggoota 2 lakkoofsisuuf guyyoota qubaan lakkaa'amanitu hafee jira. Ajjeefamuu gooticha aartist Haacaaluu Hundeessaa booda faawundeeshiniin maqaa Haacaaluu Hundeessaa jedhamuun moggaasa argachuun hojiitti seenuun isaa bubbulee jira. Faawundeeshiniin aartist Haacaaluu Hundeessaa keessaa immoo badhaasni Haacaaluu Hundeessaa yookiin ammoo Haacaaluu Hundeessaa Award jedhu isa tokko yoo ta'u, sirni badhaasaa kun ammoo yeroo hundaa akka lakkoofsa Faranjii waxabajjii 29 akka gaggeeffamu haati warraa Haacaaluu Hundeessaa fi walitti qabduun boordii faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa aadde Faantuu Damisoo diroo miidiyaaleef ibsa laataniin himtee jirti. Dabalataan badhaasni kun gosoota aartii 10 of keessatti kan qabate jechuunis kan himte. Badhaasni Haacaaluu Hundeessaa guyyaa Haacaaluu Hundeessaa wareegame waxabajjii 29 raawwata. Badhaasni kun gosoota aartii hedduu of keessaa qaba. Isa keessaa garuu baranaaf calqabaaf ka'umsaaf kan godhannee aartii afaan Oromoo, muuziqaa afaan Oromoo irratti qofa kan hundeeffatedha. Dorgommiin kun dorgommii 10 yookaan gosoota dorgommii 10 of jalatti qaba. Isaanis sirba sagalee, kiliippii, walaloo, yeedaloo, editingii, sinematografii, director, shamarra warra artistoota jalaa dhufan warra haaraa shamarranii fi dhiira kan of keessatti qaba. Sirboonni waxabajjii 29 bara 2020 irraa kaasee hanga bitootessaa 31 bara 2022 gidduu kana keessatti bahan dorgommiidhaaf kan dhiyaatan ta'uu aadde Faantuun kan himan. Qaamoleen filannoo kana gaggeessanis filamuu isaanis himtee jirti. Sirboota kana akkamitti dorgommiidhaaf dhiyeessitan kan jettaniif ka'umsi keenya guyyaa Hacee wareegame waxabajjii 29 2020 irraa hanga bitootessaa 31 2022 kan bahanidha. Sirboonni asirratti wal dorgommiif dhiyaatan jechuudha. Wal dorgommii kana yogguu dorgomsiisnu ogeeyyoonni wal dorgommii kana hojjetan filatamanii ogummaa isaaniitiin ogummaadhaan edda filanii nu raawwatanii booda weebsaayitii isaa irratti galakkisneerra. Weebsaayitii isaa kanarratti deemaa jira. Har'as ammas kana duras guyyoota hedduu dura deemaa jira. Kana boodas guyyaa muraasa tafee guyyaa muraasa kana keessatti akka filattan asumaanan ergaa dabarsuu barbaada. Kaayyoon badhaasa kanaa immoo hambaalee Haacaaluun kanaan dura hojjechaa ture galmaan ga'uu fi aartii jajjabeessudha jechuunis aadde Faantuun kan dubbatte. Eenyuun hundeeffame kan jedhuuf maatiidhaan hundeeffame. Kaayyoon isaa hambaa Haceen nu gatee deeme bara baraan jiraachisuudha. Ergamni faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa aartii jajjabeessuu fi hawaasa dinagdee fayyaa fi hawaasa adda addaa rakkoo adda addaaf saaxilaman gargaaruudha. Mul'anni isaa immoo hawaasa haqa qabuu fi walqixxummaa dhaabbachuu danda'u arguudha. Awwaardiin aartist Haacaaluu Hundeessaa awwaardota kaawwan irraa kan adda ta'edha jechuunis haati warraa Haacaaluu Hundeessaa kan dubbatte. Awwaardota kaan irraa kan adda taasisu Haceen koo addadha. Anaafis, siniifis, uummataafis nuuf qofa otoo hin taane daa'ima xiqqoo kana guddachaa jiraniif illee adda waan ta'eef Haceen adda akka ta'etti awwaardisaas adda goona inneetu yaannaa gaafa 22 sana. Stage irratti sinitti argisiisna jechuudha. Dhugaan Haacaaluu hangammaatti hin baane. Dhugaan Haacaaluu rabbi harkarra jira kan jette aadde Faantuun dhugaan Haacaaluu ifa akka bahu hundi keessanii amantii qabdaniin nu cinaa dhaabbachuun akka nuuf kadhattan jechuun dhumarratti dhaamtee jirti. Hundi keenya akkuma beekamu dhugaan Hacee egaa amma yoonaan nun argamne hundi keenya amantii qabnuun
Dhugaa nacee waaqa bira jira, waaqa gadiitti namoota hedduu bira jira. Dhugaa naceen kun akka nuuf ba'u amantii qabdaniin bakka jirtanitti yeroo mara kan jedhu nuuf kadhadhaan jedha. Ulfaadhaa faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa. Feestivaaliin aadaa fi aartii biyyoota Afrikaa baha magaalaa Finfinneetti jalqabeeti jira. Feestivaaliin aadaa fi aartii biyyoota Afrikaa baha Finfinnee addabaabayii masqalatti guyyaarraa jalqabeeti jira. Saganticha irratti biyyoonni Afrikaa baha aadaa fi aartiiwwan garaagaraa ni dhiyeessuus jirameeti jira. Agarsiisni kunis aadaa fi duudhaa biyyoota Afrikaa baha wal barsiisuuf kan gargaaru ta'uu fi saganticha irratti biyyoota Afrikaa baha aadaa fi aartii isaanii agarsiisaa jiraachuunis gabaafameeti jira. Sirna kanarratti meeshaaleen faaya aadaa waldaalee ja'a magaalota Jimmaa, Adaamaa fi Shaashamannee irraa filataman qooda fudhataa jiraachuunis ibsameeti jira. Nyaata aadaa Oromoo gosoota 36 ta'anii fi qorichi aadaa agarsiisaa kanarratti dhiyaate feestivaala midhagaa ooluusaa gabaafameeti jira. Feestivaaliin kun ammoo guyyoota 5fis itti fufaa jirameeti jira. Durataan TPLF Dr. Dabraatsoon Gabra Mikaa'el mootummaan isaanii marii ifaa mootummaa Keeniyaa eegaleef bakka buutota isaa erguudhaaf qophii xalayaa banaa dhaabbilee idil addunyaatiif erguu beeksiseetii jira. Taganya Daaqaa bal'insa akka taanutti qindeesse. Dursaan TPLF Dr. Dabraatsoon Gabra Mikaa'el mootummaan isaanii marii ifaa mootummaan Keeniyaa eegalee fi bakka buutota isaa erguuf qophii ta'uu xalayaa banaa dhaabbilee idil addunyaaf erganiin beeksisanii jiru. Hoogganaan naannoo Tigraay Dr. Dabraatsoon faayidaa fi booddeetti jennee dhoksaan waliigaltee raawwachuuf qophiis fedhiis hin qabnu jedhanii jiru. Tibba kana mootummaa Tigraay fi mootummaa federaalaa gidduutti bifa dhoksaadhaan mariin geggeeffamaa jira kan jedhu miidiyaalee hawaasaa fi miidiyaalee tokko irratti himamaa turuunsaa ni yaadatama. Dr. Dabraatsonis ibsa miidiyaa naannoo sanaatiif laatanii ni mariin dhoksaatti dhimma haraaraaf ta'amaa jiru kan hin jirre ta'uu mirkaneessanii jiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kibxataa kaleessaa gaaffilee miseensota paarlaamaa irraa dhiyaateef deebii yoo kennan dhoksinee mariin geggeessinu tasayyuu hin jiru gara fuulduraattis hin jiraatu jedhanii turani. Dhimma marii nagaa ilaalchisee koreen dhimma kana hordofuu hundaa'ee waan jiruuf wayitaa koreen kun waan irra ga'e dhiyeessu ummataaf ibsinasi jedhanii jiru. Xalayaan banaa hoogganaan naannoo Tigraay Dr. Dabraatsoon barreessanii barreessaa olaanaa dhaabbataa mootummoota gamtoomanii gamtaa Awurooppaa, gamtaa Afrikaa, miseensota mana maree nageenyaa ergamtoota addaa gamtaa Afrikaa fi Ameerikaa ni qaqqaba jedhamee jira. Gamtaan Afrikaa waraana kana dhaabsisuu irratti ga'ee fi gaafatama irraa eegamu hin baane jechuunis gamtaa Afrikaa kana komii qaban himanii jiru. Mootummaan Taanzaaniyaa fi pirezidaantiin biyyattii Saaliyaa Sulhii nageenya akka buufi tumsaa godhanirraa abdii qabaachuu kan himan Dr. Dabraatsoon Naayiroobiitti wal arguuf beellama qabeen bakka buutota isaanii erguuf qophii ta'uu isaanii ibsanii jiru. Jaarsummaan mootummaa Keeniyaan eegalame itti fufa hunda hammata walabaa fi haqaa qabeessaa kan jedhan Dr. Dabraatsoon mootummaan Ameerikaa, gamtaan Afrikaa, gamtaan Awurooppaa, dhaabbanni biyyoota gamtoomanii Yuunaayitid Arab Imireetis qooda keessatti kan qabanidha jedhanii jiru. Bu'uuruma kanaanii jila olaanaa marii mootummaan Keeniyaa qopheesse kanarratti hirmaatu erguu fi qophii ta'anii akka jiranillee himanii jiru. Adeemsa marii araaraa Itoophiyaaf jecha gaanfa Afrikaatti bakka bu'anii hojjechaa kan jiran pirezidaantiin duraanii Naajeeriyaa Olusegun Obasanjoon mariin nagaa buusuu mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti taasifamaa jiru baay'ee harkifataadha garuu qajeelaa deemaa jira jedhanii turani. Obasanjoon turtii BBC Focus on Africa jedhamu waliin taasisaniin haalli gamaa nagaa buusuutiin taasifamaa ture kan duraa caalaa amma bu'a qabeessadha jedhanii jiru jechuun kan gabaase BBC Afaan Oromooti. ዝነጥዶ መደራደር ጉዳይ ገዲፍኩም ዶ አፋሽኩም ዶ አጠንክርኩም ዶ ዘብል ናው ዘኺር ነገር የለ Itoophiyaa keessatti gogiinsa cimaa fi beelaan amalli bineensota hin baratamne uumamuudhaan jaldeessi daa'imman irratti duuluu fi beelladoota nyaachuudhaaf duuluun mul'ateera jedha gabaasni The Independent Save the Children waabeeffachuudhaan gabaase borumashii akka ta'anitti qindeesse. Ammaan tana Itoophiyaa keessatti namoonni gara miiliyoona 8.1 ta'an gogiinsa yookaan ammoo oolaa ennaa dheertuuf uumameen miidhamaniitu jiru. Daa'imman miiliyoona 12 dabalatee namoonni dabalataa miiliyoona 30tti dhiyaatanillee jechuunillee ammoo uummata biyyattii keessaa harka 40 warri ta'an gargaarsa namoomaa akka barbaadan dhaabbileen gargaarsaa tilmaama isaanii kaawaniitu jiru. Namni maqaan isaa Ahimad jedhamu gameessi ganna 40 hojjettoonni Save the Children dubbisan abbaa ijoollee 7 jiraataa naannoo Sumaalee
lammiiwwan Itoophiyaa yoo ta'an gogiinsa mudateen horii isaanii dhabanii harka duwwaa hiyyummatti hafaniitu jiru. Nyaataa fi bishaan barbaadata ijoollee isaa guurratee ganda isaa keessaa akka bahe barruun Independent Save the Children wabeeffachuun gabaaseetu jira. Ahimadi akkas jedha, ijoollee tiyya akkamitti akka nyaachisu amma waan beeku hin qabu. Roobni eegaa turrellee amma nurraa oolee jira. Marri horiillee goggogee jira. Hoolonni fi re'oonni tiyyallee waan nyaatan dhabanii narraa du'anii jiru. Bineensonni bosonaa 100,000 lakkaa'amanillee ganda keenya keessatti hobba'anii jiru. Gogiinsii fi beelli hamaan Itoophiyaa keessatti mudateen jaldeessi beela irraa kaka'e daa'immanii fi beellada irratti duuluun amala bineensummaa kanaan qara baratamee hin beekne agarsiisaa jira jechuun barruun Independent Save the Children wabeeffachuun gabaaseetu jira. Gogiinsa buqqa'iinsaa fi walitti bu'iinsa dhiyeenna kana uumameen ji'oota darban keessa hir'inni nyaataa guutuu bahaa fi kibba bahaa Itoophiyaa keessatti mul'atu baay'ee ol ka'aa dhufeetu jira. Gabaasi Independent ardha baase kun akka addeessutti dhaabbanni tola ooltummaa Save the Children amma Itoophiyaa keessatti daa'imman 185 ta'an hanqina nyaataa gosa lubbuu namaatu galaafatuu danda'uuf saaxilamaniitu jiru jedhee jira. Tasgabbii dhabuu weerara COVID-19 dabalatee akkanumallee ammoo hanqina nyaataatiin tajaajilli fayyaa addee garagaraatti addaan cituun cinatti gogiinsi yeroo dheeraa fi mudate addee garagaraatti namoota miiliyoona 1 ol deeggarsa soorataa hatattamaa akka barbaadan taasiseetu jira. Gatiin nyaataa akka malee ol ka'uu fi beeseen Itoophiyaa ammoo gabaa jijjiirraa irratti gadi bu'uun akkanumallee ammoo waraana Yuukireen keessatti gaggeeffamaa jiruun gatiin nyaataa dabaluudhaan waan jabaatee itti fufee fi hanqinni nyaataa garmalee hammaataa ta'e Itoophiyaa keessatti akka malee mul'ataatu jira. Gogiinsi hamaan kun gaafa Afrikaattis bifa hamaa ta'een kan mudate yoo ta'u hawaasi qonnaan bulaa ammoo miidhamtoota balaa kanaa keessaa tokko ta'aniitu jiru. Keessaayyuu ammoo naannoo Sumaalee zoonii Daawwaa keessatti hawaasni godaantotaa fi tikseen horii faatii akka malee beela hamaa fi qarqara hamaa irra jiru jedhee jira. Rakkoon haala qilleensaa guutummaa gaafa Afrikaa biyyoota akka Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Keeniyaa keessatti gogiinsa hamaa fidee jira ka jedhe gabaasi kun biyyoota sadan keessatti namoonni miiliyoona 23 ol ta'an beela hamaa keessa ka jiran ta'uullee addeessee jira. Daa'imman miiliyoona 5.8 ta'an ammoo hanqina nyaataa garmalee sodaachisaa ta'e keessatti kufanii jiru jedhee jira. Itoophiyaatti daayireekteriin dhimma daa'immanii Save the Children Yaakaaver Jubeerti akka jedhanitti kan nama gaddisiisu bara 2020tti rakkoon Itoophiyaa keessatti mul'ate bifa hamaa ta'een guddachaa dhufee jira. Kibbaa fi baha biyyattii keessatti gogiinsi yeroo dheeraa turuun lubbuu fi jireenya namaa gaaga'aa jira. Kaabatti ammoo maatiin buqqaan miiliyoonaan lakkaa'aman nyaata tajaajila fayyaa jireenya isaanii salphatti gaggeessuuf akka malee rakkataati jiru. Akkanumallee ammoo kibba lixa Itoophiyaatti walitti bu'iinsa dhokataa ta'e lammiilee 10,000 lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa buqqisee dararaati jira. Maatii gogiinsa yookaan ammoo wal dhabdee irraa baqatan ijoollee isaanii qabatanii waliin ko'oommataati jiru. Gariin isaanii ammoo ijoollee isaanii fi uffata uffisanuyyuu hin qaban. Maatiin tokko tokko ammoo gara addee buqqaaniitti gara jabinnaan deebi'uuf murteessanii yennaa munyuuqanillee dhagginee jirra. Manneen jireenyaa hospitaalotaa fi manneen barnootaa isaaniillee jalaa mancaanii waan jiraniif jireenyi uummata kana nama yaachisa jechuun hoogganaan kun dubbateeti jira. Gama kaaniin ammoo jaldeessi beelote nama sooratuu fi addeen itti yaalullee jira jechuun Independent gabaasa Save the Children goolabee jira. Haga nuti gabaasa kana walitti qabannutti garuu maddii mootummaa Itoophiyaatiin wanni jedhame hin ifoomne. Haleellaa kaleessaa magaalaa Gambeellaatti hidhattoota raawwatame hordofee namootiin 40 ol ajjeefamuu qondaalli mootummaa ibsuusaa gabaafameeti jira. Humnootiin bulchiinsaa naannichaa hidhattoota Abaawo Shaneetii fi adda bilisummaa Gambeellaa jechuudhaan ibsaniin kibxata kaleessaa waxabajjii 14 bara 2022 ganama haleellaa magaalaa guddoo naannichaa keessatti raawwateen sa'aatiiwwanii fi humnootiin nageenyaa waliin walitti dhukaasni akka tures jiraattonni ibsaniiti jiru. Qondaalli olaanoon naannichaa maqaa isaanii akka hin eeramne barbaadan wabeeffachuudhaan BBC'n Afaan Oromoodhaa akka gabaasitti haleellichaa hordofee namootiin 40 ol ajjeefamuu ibsuudhaan isaanan keessaa 10 humnoota nageenyaa mootummaa kaan ammoo hidhattoota ta'uus dubbataniiti jiru. Haaluma wal fakkaatuun qondaalli mootummaa kan biraa ammoo lakkoofsi namoota ajjeefamanii 40 akka caalu kaasuun namoonni nagaa lama akkasumas miseensotiin humna nageenyaa 11 fi kanneen hidhattoota haleellaa raawwataman irraa kanneen ajjeefaman ta'uu ibseeti jira.
Itti dabaluudhaanis humni nageenyaa bosonaa fi iddoowwan garaagaraatti saganta'iinsa kan geggeessaa jiru ta'uu fi namootiin ajjeefaman argamuu waan danda'uuf lakkoofsi kun dabaluu akka danda'u ammatti lakkoofsi sirrii baruudhaaf rakkisaa ta'uusaa gabaasni kun mul'iseeti jira. Namooti haleellichaan lubbuu isaanii dhabanii alatti namootiin 36 irraa immoo miidhaan qaqqabuu wallaansa argataa jiraachuu qondaalli kun himuu maddooduu kun ibseeti jira. Pireezidaantiin naannichaa obbo Umuduu Ujuloo ibsaa kibxata kaleessaa galgala kennaniin tarkaanfii humnoota nageenyaa fudhataniin hidhattoota irraa kisaaraa qabeenyaa fi namoomaa olaanaan irra qaqqabu humnooti mootummaarras miidhaan muraasni ga'uu dubbataniiru jechuudhaan gabaasni kun mul'iseeti jira. Oduuwwan maddeen biyya alaatti arganitti dabarra. Pireezidaantiin Ameerikaadhaa waa'ee Taayiwaan irratti Chaayinaan ergaa akeekkachiisanii torbaan tokko booda Beejing ammoo Taayiwaan biyya of dandeesse ta'uu qabdi kan jedhu kamiyyuu ni balleessa jechuudhaan dhaaddatteeti jirti. Dilbata darbee ministeerri ittisaa Chaayinaadhaa Wei Fang Ameerikaan waa'ee Taayiwaan irratti waadaa seente cabsuudhaan walabummaa Taayiwaan dhaadhessaati jirti dhimma keessoo Chaayinaa keessa seentee laaqaa jirti jechuudhaan komataniiti jiru. Yaadicha ifaa gochuudhaaf Taayiwaan Chaayinaa irraa fotoquu kan barbaaddu kamiyyuu waraanaaf duubatti hin jennu gatii barbaachisaa hundumaa ni kafalla ni lollas jiraniitu jiru. Hanga dhumaatti akka lolan dubbachuudhaan Chaayinaan loluu malee filannoo biraa akka hin qabnes ibsuusaa gabaasni CGTN mul'iseeti jira. Chaayinaan yaada kana kan dhiyeessite haasaa dhiyeenyaa Joo Baayiden Chaayinaan xiyyaarota waraana ishee gara Taayiwaanitti erguun abiddaan taphataa jirti jechuudhaan erga dubbataniiti booda. Chaayinaan humnaan Taayiwaan yoo weerarte Ameerikaa cinaa akka dhaabbattus ifatti dubbataniiti jiru. Taayiwaan yeroo dheeraadhaaf akka biyya walabaatti of waamtus Chaayinaan ammoo odolam Taayiwaan qaama gooti jechuudhaan yeroo garaagaraatti ibsaa turuunis kan yaadatamudha. Balalii xiyyaaraa baqattoonni Ingiliz koolii galtummaa gaafachuun gara Ruwaandaatti ergamuuf turan manni murtii dhorguun gabaafameeti jira. Xiyyaarichi wayitii balaluudhaaf qophiirra turetti dhorgamuusaa kan gabaafame yogguu ta'u Ingiliz baqattoota waraanaa dhufan gara biyyatti seenuun Ruwaandaa qubachiisuudhaaf fedhii akka qabdu ibsuun isaas kan yaadatamudha. Kana hordofee dhaddachi mana murtii mirgaa namoomaa Awurooppaadhaan dhimmicha mormuun manni murtii Ingiliz falmii taasiseen balalli jalqabaa akka hin taasifamne dhorguun isaas gabaafameeti jira. Erga Raashiyaan Yuukireen weerartees namootiin miiliyoona 13 ol ta'an mana isaanii keessaa baqataniiru jedhama dhaabbanni mootummoota gamtoomanii. Namoonni miiliyoona 5 ta'an gara biyyoota ollaatti yoo baqatan namootiin miiliyoona 8 ammoo Yuukireen keessatti buqqaanii akka jiranis yaadachiiseeti jira. Kanneen keessaa kanneen 100,000 lakkaa'aman gara magaalaa guddittii biyyattii Kiivitti deebi'uu isaaniis gabaafameeti jira. Buqqaatotni Yuukireen kunniin lakkoofsaan gara dachee Awurooppaatti miiliyoona 4.9 ta'u akka imalanis gabaasni kun mul'iseeti jira. Poolaand baqattoota Yuukireen kana simachuudhaan sadarkaa jalqabaa irratti yoo argamtu Raashiyaan, Roomaaniyaan, Moldiiviyaa fi Siloovaakiyaan wal duraa duubaan biyyoota baqattoota hedduu simachuudhaan sadarkaa qabatanidha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya TV5 irraa oduuleen isin biraa gahaa turan xumuramanitti jiru. Qophiileen keenya hafan ammoo itti fufuu TV5 wajjin yeroo gaarii.